Waa hundumtuu lafa kanarra jiru kan wal qabatu ilaalcha faana, sammuu faana. Sammuun hin jijjiiramne, ilaalchi hin jijjiiramne uumaa gochuu hin danda'u. Sammuu jijjiiramee fi ilaalcha jijjiirame, ilaalama jijjiirameetu waa hunda jijjiira. Waan amane sana irratti, waan hubate irratti ijaarama cimaa qabaachuu. Humna ijaarametu waan barbaade galmaan ga'a waan ta'eef. Addunyaan ammarra jirru addunyaa psychological warfareeti. Waraanni inni guddaan kan godhamu psychologiidhaan. Xiinsammuu namaa irratti waraana gaggeeffamudha. Diinni nuyis nu injifachuu kan barbaadu xiinsammuudhaan. Psychological warfareedhaan. Nus diina jilbeeffachiisuu fi diina ukkaamsuu kan dandeenyu psychological warfareedhaan. Ilaalcha keenya, gocha keenya, hojii keenya mirkaneessuudhaaf. Inni immoo akka caalmatti bu'aa dabalataa fiduuf jechaadha. Sababa kominikeet gootanis hojii misoomaa sana nuuf galee jechaadha. Hojii caalmaa fiduudhaaf. Kompitishinii uumuudhaaf. Injifannoo caalmaa argamsiisuudhaaf. Bu'aa kominikeet gochuun hin barbaachisa jechaadha. Rakkoolee jiran kallattii furmaataa faana kominikeet gochuu barbaachisa. Kallattii furmaataan sun isinii kennameera ida'amuudha. Kallattii furmaataa sun sagantaa paartii keenyatti. Kallattii furmaataa keenya karoora waggaa 10ti. Kallattii furmaataa sana giddu galeessa godhatanii kominikeet gochuu barbaachisa. Waa'ee yaadaa jirru uummatatti sirriitti qabsiisuudhaan. Waa'ee diinummaa maalummaa isaa sirriitti uummata biratti saaxiluudhaan. Miidiyaadhaan saaxiluudhaan. Pilaatfoormiiwwan miidiyaa jiran hundaan saaxiluudhaan. Uummata sirriitti marachiisuudhaan. Maalummaa diinaa sirriitti itti himuudhaan. Uummanni odeeffannoo akka hin kennine, uummanni loojistiikii akka hin kennine, uummanni iddoo akka hin kennine. Akkasumas immoo waan isaan jedhan sun qabatamatti beekee isaan fuuldura akka dhaabbatu taasisuudhaan uummata keessaa buqqisuu hin danda'ama jechuudha. Beezikaalii waraanni gaggeeffamaa jiru waraana qawweetiin ol waraanni gaggeeffamaa jiru waraana miidiyaadhaan kan gaggeeffamu. Waraana siyaasaa waan ta'eef waraana siyaasaa kana dirree irratti bobbaatanii sirriitti qabatanii qolachuun hin danda'ama waan ta'eef qixa kanaan adeemuun kafalameen hireen nu harka galee jira. Hireen biyyi kanaa nu harka jira. Hireen guutuu Afrikaa biyyi kun yoo diigame Afrikaan nagaa ta'uu hin danda'u jechuudha. Hireen kun hundi nu harka jira. Hiree saba keenya dabalannee jechuudha. Nama biraa kan eegnu hin jiraatu jechuudha. Kanaafin responsibility cimaa dachaa akka qabutti yaadnee hojjechuun hin barbaachisaa. Raayyaan gama kanaan jiru kan communication fi miidiyaa yookiin publicity rakkoo guddaa keessa akka jiru laaltaniiru waan ta'eef yeroo gabaabaa keessatti kana keessaa baanee naannoo keenya imeejii isaa, biyya keenya imeejii isaa, saba keenya imeejii isaa sirrii jijjiiruudhaan warra defamation hojjetan kana karv gochuudhaan wantoota hojjetaman immoo sirriitti explain gochuudhaan uummata biratti akka qabatamuu fi diinni akka injifatamu gochuun hin barbaachisaa.